Kun Radio Segala Walaupun Ma Oromiat Radio Segala Walaupun Ma Oromiat Sagantai Satur Banit Yero Tok Dilbata Galgala Kesa Akalakops Oromot Satur Ba Angatur Ba Holakat Akalakops Abashat Ammo Satoko Angatoko Holakat Dambali Gababa Meter Bandi Kuraja Kalau herzi kau kalau terbab, ibasat dia di bishan tamar tu seni divers, amma jel kau. Radio ini segala walau pun mawar mian, akhirnya abis sokan sabo romo beli sab, biar romo walau bah, senar demokrasi fak ambul dia bishan ni gerit abu gurum deggar, akhirnya abis sokan abu beli sufis hujat, bermadu man romo, dap, tiga belah ilman romo ugu majed de aman, agi fatu tak isas, warga mak ali kan afka kasu. Charraka Kun Radio Segala Walaupun Ma Oromiat Arguyan del baton kolole seto kubarre kumala maafi kula turba. Ilmano romo martiba gaguya khabajayyan resa bara kumala maafi kula turba tini singe. Agi fatuta khenya khabajam washama. Kuno gara seganta khenya uldura du bankin defanne de anne tira. Dursi odura. Iti ansu namo kopia da tujra. Kopia da khenya rakhe sati khabajayyan resa rabu shoftura arsadirti ala bari daran khabajami ole irrati khanti ye fatutu isinif diata. Tams radio sagile walabu ma oromias kama kopia khenya di. Kumpulan anjurade semua segala sana. Dokan gacu dari kalau terkang sini fokus ke bulan so gula rasa. Segala ini oleh tidak kisah kuno depanno kerat orang bil bilah kenya tino rumah kisah oleh tika benne kisah kampuran neyo tahu balin nisa odu kisah tisnif diata. Hanggaru masaganda kenya tino fana turana ferra kenya kisum mesan kisah narane sepuluh kadiri amakalat tuman odu arrati cina. Baga bacaan ganna debertani boka berat cethan agi fatu tak kenya jalatamu. Anti kirugas hati odu kenya guya arani sim nagesa. Warna berana kabre dua agutul cina. Kabaj ni ayana irrecha arra onkolole chato kubara kumala maafkur atorba Gurna shawa baa magala bushuruftu hora arsadi tigegge fame milkintu muramun gaba fame tijra Ganna darbe oramota umaf galata gal chuf ora arsadi tibaan Hara imi manis itturobsu kiletti na kufi Rasasa motu makroni fatawa yanini irretturobsa men lubbun oramota ibbala kamani warega muna kumayadatamu Barakan mo rakun akanakun motu makroni fatawa yanin ilman oromo ratadabali akarrawan nevjecha gumin abboti gada oromo Folle dabala chunkan ogganan yota u akuma kawaru fatanis gumin abboti gada oromo fi follein oromo Awasan wal agawun hayani chamilkin irrefatani olun agame tijra. Hatao male irga ayani kun gola bame boda lolthonde motu makroni fatawa yane darga gota oromo ayani fanna radi biajiran kan ordofun magalota ollananu magala bushoftu kest kabakan turanta u madden kenya rawde fanno argani bekundan damira. Odeh fannun karabel bila orang maut ayani cara aku dah fura tanir rawul tikaban ni odu bodoh kopi ada kisah kan sendif ya tu taah ordo funda gatna. Odu kenya tanun amu gur nak lemu laga hana sayu magala dan bidollo kisah ti tarkam fin alu bafan na keron magala dan bidollo ergam tu cewayan he Yosef jadi murati jimat engga dah fura tanin ergam tu cewayan he Yosefis batalu malubun kisah godano kahiman kero magala dan bidollo ti. Gabasa guto odu kanaf roba baru. Ergam tu tamu tu ma koloni fatawa yane famana muta ani rat terkam fina lella ya roga raga rati pura tamature akan jabate itu bu fejra. Godina kelim mulla gana sayo magala dem bidollo terkam fi roder beke ron pura tamen ergam tu cuy yane das salingnya beranu jadamu rasasa nama hospital ati alamaturus guyar ralu bundar bu defan nomad dengke nyerar ganen beku yodan dam
Jimaata dhiyeengaddaas ergamticha wayyaane Yoosef jedhamu irratti qeerroon magaalaa Dambidolloo tarkaanfii yeroo 9ffaaf fudhataniin du'aan adabuu fi ergamtichi wayyaane kun yeroo dheeraaf magaalaa Dambidolloo fi achuma aanaa Sayyoo Ganda Taabor jedhamu keessaa ilmaan Oromoo isisaa fi ajjeesisaa kan ture ta'u qeerroo magaalaa Dambidolloo tokkotu raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti hime. Namni kun maqaan isaa Yoosef jedhama. Tarkaanfiin ibsifatame tarkaanfii ajjeesuuti. Kan duraa rukutamaa turan warroota abbaa garaa isaaniidha. Kan nama kennan maal jedhamu waan akkasii jira. Isaan gaafa rukutaman gara kan isaan rukutaman. Inni kun immoo qeerroo Oromoo waan ajjeesaa ture hidhaa ture. Keessuma naannoo Ganda Taabor jedhamutti qeerroo ajjeessee qeerroo baay'eesiisee jira. Kanaaf qeerroon magaalaa Dambidolloo immoo naannoo Saaleemii magaalicha bukkeetti. Kanaafuu waan dhaame reeffisaallee obboloota isaatiin garuma Ganda dhaloota isaa Taaboritti geeffamee jira. Isa ammaa kana waliin yeroo 13-14 waan akkasidha walgahii ta'anii turan torbanuma kana nama 10 nama 3 qofa kan jiraatu jedhanii haasaa turan. Kun ammoo ajjeesnee mul'isneerra. Kan du'an Masaras Addisuufaa warra jedhaman kana kaleessuma Yoosef gara nama 5 waan akkasii nutti fakkaata. Egaa akka odeeffannoo gama garaagaraa irraatti argadhe mul'isutti namni Yoosef jedhamu kuni ilmaan Oromoodhaa yeroo godina Qilleen Wallaggaa Naasayyoo magaalaa Dambidolloottiif naannoo sanaati meeshaa waraanaa argatan fudhatanii qabsoo hidhannoodhaaf yeroo warraaqsi jabaatee turetti yeroo labsii 80 sana yeroo isaan bosona seenan ijoollee hedduullee kan ajjeesise isa kanaa jedhama. Kanoo quba qabda laata? Yeroo mormii rejjitu taa'ameef dhumaatii rejjitu ta'ee booda ijoolleen naannoo Sayyoo jiran gara caalu meeshaa fudhatanii gara bosonaatti seenanii turani. Kan fedhiidhaan laatanis kan dirqisii uumanii irkaa fudhamanii meeshaan ture bosonaa. Namichi kun immoo waan keessa beeku taphachuun isaaf ganda dhalootaati. Agaazii geessee ijoollee sana akka isaan qabaman gochiisee jira. Kanarraa kan darbe yeroo sana keessa hirmaatan lafa isaan jiran waan beekuuf geessee illee lola fuulaa fuulaa walitti baanee turan qeerroon suniif waan nagaazi. Mootummaan illee yeroo sana hin dhoksee malee gara humna agaazii. Kanaan meeshaan akkas du'e ture ijoollee keenya kanaan sadii yeroo sana kan du'e. Wanta inni bocuu barbaadu akkuma yeroo kaanii uummata Oromoo tokkummaadhaan jabaatee sooma eegale kana bakkaan gaachuuf jalqaba tarkaanfii fudhachuu qabu basaastoo dura kaasudha. Basaastoo dura kaasnaan wanti kamiyyuu hin danda'ama. Kanaaf jabaatee tokkummaadhaan karaa nagaadhaan wal dhagee yoo qabsaa'e wanta yeroo hunduma hawwi nuuf uummata Oromoo hunduma hawwi bilisummaa keenya dhamdhamachuu dandeenya jedhee dhaamsa koo. Oduu keenya dhumaatiin Oromoon magaalota naannoo Sumaalee garaagaraa keessaa buqqifamuun bakka qubsuma yeroo jiraataniif maallaqni Oromoonni walitti qabaafii jiran osoo hin kennaminiif mootummaan koloneeffataan bakka qubsuma yeroo sanii facaasu itti fufee kan jiru ta'uun dhagahameeti jira. Haaluma kanaan kan wal qabates Oromoon lakkoofsaan 1,000 ol ta'an bakka qubatanii turan irraa osoo gargaarsi tokko illee hin kennaminiif guyyoottan sadan darban kana gara godina Harargee ba'aa Hanaafalisitti geeffamu ka himan jiraattota. Falmattuu Lammii dabalata qabdi. Oromoonni magaalota Sumaalee garaagaraa keessaa buqqifamuun bakka qubsuma yeroo qubsiifamanii turan torbee kana ammoo osoo gargaarsa maallaqa Oromoon walitti buuseef hin kennamneef qaamota mootummaa koloneeffataa wayyaaneen bakka qubsuma yeroo isaaniirraa kaafamuun gara aanota godina Harargee garaagaraatti geeffamaa jiraachuu dhageenye. Gara godina Harargee bahaa aanaa miidhagaatti bilbiluun dubbii kana jiraattota irraa odeeffanne. Akka jiraataan gamasii odeeffanne tokko jedhanitti torbee kana Oromoonni 1,000 ol ta'an bakka qubsuma yeroo keessaa kaafamuun gara aanaa miidhagaa kan seenan ta'uu kan dubbate namni kun itti fufuunis namoota gara aanaa miidhagaatti fe'aman kanaafis gargaarsi mootummaa irraas ta'e maallaqa Oromoon walitti buusee fi turerraa kan hin godhaminiif ta'u akka jechuun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himuun dubbii isaanii eegalu. Amma fayyadamuun ni argama. Fayyadamuun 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 ni argama. Haala yeroo jiraate naannoo Sumaalee irraa qo'annaan hojjetamee argama. Yeroo kana haala shirrii irratti hundaa'e uummata ittiin naannoo Sumaalee irraa qo'annee baay'ee tasgalee jirti. Uummata Sumaalee irraa qo'annee dhufan naannoo kanatti dhufan kana baay'ee namni kaarantilii dinagdee isaan keessa jiran meeshaalee jiran. Kabisee humna jiru jira. Kan hundaa'an tokko nama kumaafi Namoonni dhufan kun namoota araddoo araddoo irraan galmaanii araddoota meeshaan keessaa dhufaa turan keessaa bakkataa turan yeroo miidiyaa kun araddoota keessaa turan irraa haalli miidiyaa kun dandeessee rakkoo fi kanaan kan wal qabatee naannoo sanarraa kan bukkaa hin jiranii fi kanaaf dhiibbiin kanatti akka deebi'an kan jedhamu haalli jireenyaa biyyoo tokkoof qophiin akka dhaanaatti jedhamaa fi qophiin jedhamu si bisa keessa waraanaa fi wanta qophiin
Egan lagi fatuta kenya jal atamo odun tugu ya raf kawan nisni yani aguma kana ture kopi le kenya fan wolin turti gari kawada fatto ta kenya jalatamu sagantan kenya odu jin dage sisun egal lemas ittifa ittane ko pya datu jin ibiyata akuma senza saganta irratti simbeisim gafi debi irma tota yan cha irratti argama walin tasifne tu jin ibiyata khanar ka kabuti ki dugasati walluma egal le khana walin caga sagar ko pya da kenya irratti walin tar kanfanna amma sturtin kay san mufana ta man oramia Mason
bara darbe onkololessa gaafa lamaa bara 2017 oromoota irreeffannaaf hora aarsadeetti argaman irratti gochaa suukanneessaa mootummaan kunuunfataa wayyaanii raawwateen lubbuun oromoota dhibbaan lakkaa'amanii dhimuun walqabatee bara kanas oromoon akka hora aarsadee deemuun irreeffanneef ololliif doorsisni gama garaagaraan adeemsifamaa ture. Haa ta'u malee ilmaan oromoo sodaa tokko malee akkuma barootan kanaan dura guyyaa arraas guutummaa oromiyaa keessaa walitti dhufuun hora aarsadeetti argaman irreeffataniiru. Nus adeemsa irreeffannaa fi haala nageenyaa akkasumas yaada oromoota ayyaanicha irraa qooda fudhatanii bilbilaan odeeffannee qabannee dhiyaanneerra. Baga geesse baga booqaa birraa geesse gaabolisa kiyya akkam ayyaanni akkam ture. Gareedha kanatti jiran maammoo dhiisisa galaanaa guddoon sitti jiraa jira. Eessarraa kaateeti kan itti ayyaana irreeffannaadhaaf magaalaa bushaa sadii kan itti dhattee? Haalli jirutti wantoota waan ture gara Finfinnee kan ture kaasirraa namatti biraa ture ijoollee hedduutu jira ijoolleen Finfinnee gara keenyan jiranii kalee dhufanii baas bulanii galma bullee jirra isaanii ittiin qophiin waan tokko tokko gurguraa ture. Haalli jiru nageenyaa ture iddoo namatti tola amma duraanis jeequmsa kan uumaa ture qaama keenya akkan ta'in ifanu ta'aa jira. Hawaasni keenya yeroo wal qunnamu jeequmsaa fi sororkaas akka nuuf argaa jirra waan ta'eef amma wanta nama humna ittisa biyyaatis hin jiru nu keessa korabittinnee isaa fi foollee faatu egaa foollee gabbaloota isaanii warri eegu nageenya keenya isaaniillee eegamee jira alaa nutti tolee jira bareedaadha irreessi barana. Egaa akkuma beekamu bara darbe mudannoo mudateen lubbuu ilmaan Oromoo kumaatamaati kan darbe haala sana attamittiin yaadatti darbe uummanni Oromoo harka aarsadeetti irreeffannaaf deeme. Haalli ittiin dabre abbootii gadaatiin yaadannoo mudatamee jira abbootiin gadaadhaa haa ta'u taasisanii jiranii. Kunoo hawaasa keenyaa naannoo qaamee fi amma maayikiin dadaa jirti kan isaaniif gargaarsa walitti qabamaa jira. Eenyu kan maallaqa gargaarsa kan walitti qabsiisaa jiru sagalee nama dhaga'u kun eenyu taasisaa jira? Sagalee nama dhaga'u jirtu kun garee gumii abbootii gadaa kan koree maallaqa walitti qabduun ramadamee jira. Isaaniin maallaqni boksiin yaa'u dandeenye karaa cinaatti qophaa'eetu namoota waan qabachiisuu dhaabbachaa deemaa jira. Maallaqni sagal mabbaa keessatti guurame sun isa mirkaneeffanne isa sanii ragaa qabatamaa waliin qabu kan biraa alaan bareedaadha. Irreechi amma bichaatti jechuudha ba'aa jirti jalleen sagalee bakka adda addaatti wal qoqqoodanii walumaa galatti gaddi bara dabree muka isatti dhagahamus bichisaa bulleedha bichisaa bulanii amma suna nagaa jirta sagalee. Amma eessatti bakki kunu? Amma warri irraa deemaa jira. Naannitti deemaa jira. Sumurraan eessa fufuuf oolu. Namni fufuuf nagayaa mormiin jiraatu. Ganama sa'a meeqa? Kaamni dhufee nama. Irreeffatuudhaaf deemtan sa'a meeqattee gale? Hawaasni kan torbaan dursee nama dhufeetu jiraatu. Isaan ganama sibii sa'a 12tti akkuma waliin wal duraatu kan tartiibuu waan dhaqame. Akkasitti deemamaa jira. Achitti erga achitti irreeffatame booda deemame. Ammaan kana nagayaan galaa jira. Hawaasni hin jiru. Yaadannoo obboleeyyan keenya warra dhumanii taasifamee jira. Gargaarsa lammiilee keenyaaf walitti qabamuu abbootii gadaatiif akka bira dhaabbatan daangoo dabalatanii jiranii. Mormiin kabara dabalee caalaa uumalee sanii gadi hin ta'u. Garuu walumaa galatti walitti qaamni lafa dhufee uummata jeequn jiru. Nuti fuula duraatti itti fufanna. Tokko ergaan irraa fardee biraa siidaan asitti dhaabame san nu guddaafna jennee itti gaman deemnaan warra jalattisa biyyaa marsee jira waan ta'eef nu garte. Buqqisneetti Finfinneetti dhaabamuu qaba. Siidaan kun asitti dhaabamuu qabu. Yaadannoon abbaan kan isin barreessu itti qeeroo fi hawaasni keenya abbootiin gadaa walii galleetti jecha nu ibsu ibsan namale siidaan nu hundaa fi barbaadne waanii fi ijoolleen buqqisuudhaaf deemanii makalaakaa ture naannoo kan marganii turani. Inni ka kiloomeetira 10 kana fagaata tilmaamaan. Eega amma gaaluma sanaan waraanni qaamni hidhate bakka irreeffannaa kana bakka sana hoo bakka siidaa sana meeshaa qabatanii jiru? Achitti meeshaa qabatanii jirani. Meeshaa qabatee jiru kun warra federaalaati moo koraka qaama kan meeshaa kan isaan qabatanii jiran? Oromiyaatiif miti qaama biraan. I don't know.
I don't know, Oromo, Sibra, I guess you can imagine, I drew me. I'm not going to be able to do it. Oromon Oromon, I am a good man. Egan lagi fatu da Kenya jalatamu ayah ni kun kan milki kan wala bumbaro miaf bilisum masa ba Kenya nufata ujecha kopi Kenya adas armarat golamna kopi le Kenya afan wulin turti gari kabada Jabiza yo oh oda noda kanachi yo dauromo Mushano vi ranatuda o gadano vi marantuda o
odana oda birbir siyo da borana dagii fatoo da keenya jaalatamu waan qabannee dhiyaannee sinii dhiyeessaatuma kunoo hurfii keenya dhumaa dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa irra geenyeeti jirra qophee isaan roobaa boruuti gama kiyyaa warra boruu nuwaa taasisu jecha dhaamsi itti fufa dhiyaadha. Mukni tokko qofaa isaanii aara malee hin bobo'u gaafa ooltuu ammoo bubee abidda barbaadame uumuuf ni anja'a. Egaa namnis bu'aa qofaa isaa buusu caalaa gaafa wal ta'u humna guddaa qaba. Sabni Oromoos waloodhaan guyyaa rakkoo fi balloo isaa waliin hiriiruun dhimma isaa furatuuf amma barbaadame olitti milkaa'aa ta'a. Qabsoo isaa keessattis humni isa ukkaamsuuf yaalu kanaaf dandeettiitti dhaba. Har'a mootummaan koloneeffataa Wayyaanee akkuma mootota koloneeffatuu Habashaa darbanii tooftaa garaagaraa yeroo yeroon jijjiiree itti dhimma ba'uun qabsoo sabni Oromoo biyya isaa walaboomsachuu fi bilisummaa mataa isaa dhugoomfachuuf geggeessu humna dhabsiisuuf yaala. Akka fakkeenyaatti qabsoo amma sabni Oromoo gochaa jiru dadhabsiisuuf ergamtoota isaa amanamoo fayyadamuun daangaa Oromiyaa kallattii cufaan weerarsiisuu akkasuma saboota ollaa Oromoo jiraniin walitti diruu fi saboota Oromoon gannoota dheeraadhaaf nagaaf jaalalaan waliin jiraate walitti diinomsuun murii kolonii isaa dheereffachuuf wirriiqqataa jira. Kana malees weerara daangaa irratti baname sabni Oromoo jabinaan ofirraa tiksuu isaa yoo hubatus daandii Oromoon meeshaa waraanaa ittiin argatu cufee humni sabichaa akka laaffatu gochuuf yakka ofii hojjeteen saba Oromoo fi saba Sumaalee walitti diinomsee faayidaa siyaasa isaa tikfataa jira. Har'a sabni Oromoo shira mootummaan koloneeffataa Wayyaanee hojjete kanaan naannoo Sumaalee fi biyya Somaaliilaandii keessatti lubbuun dhibbaan lakkaa'aman kan ajjeefamanii fi achi buuteen isaanii dhabame. Kaan ammoo qabeenya horatan saamamanii lubbuu isaanii qofaan gara biyyaatti baqatan gadadoo hiyyummaaf akka saaxilamanis ta'e. Ergamtoonni mootummaa Wayyaanee gama tokkoon Oromoo buqqisanii fi ajjeesan gama biraan ammoo akka waan Oromoof quuqamanii fakkeessuun gargaarsa ilmaan Oromoo bakka cufaa obboloota isaanii buqqaafamaniif walitti guuran dhimma biroof oolfataa jiru. Egaan yakki ilmaan Oromoo irratti raawwatamu akkuma buluun kan dabalaa jiru malee wanti fooyya'aa jiru tokkollee hin mul'atu. Yaa uummata Oromoo gargaarsa obboloota kee shira mootummaa Wayyaanee fi ergamtoota isaan biyya Somaalee irraa buqqa'aniif gochaa jirtu kun dhimma biroo irra akka diinni kee hin oolfanneef eegumsa gochuu fi qabdu jabeessuun maallaqni walitti qabame dhimma barbaadame irra oolchuun itti fufiinsa qabsoo keef murteessaa ta'uu beektee qabxiilee armaan gadii qalbeeffachuun hojiitti hiikuun gaarii ta'a. Jalqaba irratti Oromoonni biyya Somaalee bakkoota garaagaraa irraa buqqa'an akka baqataatti ilaalamuun mootummaa Wayyaanee akka dhaabbata gargaarsaatti gidduu seenuun gargaarsa guurame kana faayidaa ofiif oolfachuuf wirriiqqataa jiraachuu isaa beektee giddu seenummaa Wayyaanee akkuma didde ammas kallattii kamiin ofirraa faccisi gargaarsi guuramaa jiruu fi kan guuramee baankii fi qaamota garaagaraa harka jiru hundi faayidaa barbaadame irraa akka oolu taasisuuf qaamota ofiitti amantoof keessaa filachuun kanneen buqqa'an kana qubsiisuun humna dinagdee kee fi qabsoo kee kan utubuu ta'uu hubadhu. Gara fuula duraafis ta'e rakkoo amma keessa jirtu kanaaf dhaabbata ittiin wal gargaartu dhaabbataa qabaachuun murteessaa ta'uu hubattee hawaasummaa fi tokkummaa kee daran jabeessuun itti fufiinsa qabsoo keef murteessaa ta'uu hubadhu. Xumura irratti bakka jirtutti walitti dhiyaachuun walii birmadhu, wal ijaare, hidhadhu wal hidhachiisi, lolii wal lolchiisi, hoggana murataa fi jaarmiyaa jabaa horadhu, biyya kee afaan qawween koloneeffatamte, afaan qawween walaboomsadhu, bilisummaa mataa kees mirkaneeffadhu kan jedhu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kan guyyaa har'aati. Oromiyaan ni walaboomti, Oromoon ni bilisooma. Raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa.